بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Darsiin keenya ka saddeettaffa'aa kitaaba keenya ka Xisnul Muslim jedhamu du'aayii rukuucarraa eegalla. Salaata hidhanne, salaata osoo wamaan qara'in dura du'aayii istiftaahaa baranne. San booda wanni qara'an kun silaa beekamtu adkaaraa miti, faatixaa fi suuraa qaraata. San booda gaa rukuuca keessatti du'aayii qara'amtutu jira. Du'aayii san baranne jechuu amma. Du'aa'u rukuuci, du'aayii rukuucaa jedhe. Yeroo jilba qabatan du'aayii qara'amtu isiisan jedhe. As keessaa gaa inni du'aayii haga tokko nuu filatuu heda. Du'aayii gara shanii nuu filate. Shanaan san akkaataa waliin laalla insha Allah. Ta duraa subhaana rabbiyal aziim, subhaana rabbiyal aziim jetta. Subhaana rabbiyal aziim hagana du'aayii tana qaraata jechuudha. Subhaana rabbiyal aziim yeroo sadi jetta jechuudha. Subhaana rabbiyal aziim, subhaana rabbiyal aziim jettee yeroo sadi du'aayii tana qara'atta. Hiikkan kanaa maal? Subhaana, qulqullaa'e, rabbiya, rabbiin kiyya, alcaziimi, ol aanaa ka ta'e, rabbiin kiyya guddaan qulqullaa'ee jetta. Du'aayin lammata subhaanaka allaahumma rabbanaa wa bihamdik allaahumma اغfir li jetta. Subhaanaka allaahumma rabbanaa wa bihamdik allaahumma اغfir li. Hiikkan isaa subhaanaka, qulqullinni kan keeti, allaahumma, yaa rabbii kiyya, rabbanaa, rabbii keen, وبحمدك, faaruun hunduu tanteeti, اللهم اغفر لي, yaa rabbi na araram, yaa rabbii qulqullaawa, faaruun hunduu teeti, na araram jechuu hiikan. Du'aayii sadaffallee qara'uu dandeetta. سبوح قدوس رب الملائكة والروح jetta. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Hiikan isii سبوح، سبوح, qulqullaa'e rabbiin irdhinna hundarraahu, eybii hundarraa, salphinna hundarraa rabbiin keenya qulqullaa'e. قدوس, qulqullinna guddaa qulqullaa'e jechuudha hiikkan tokko. Yoo amma silaani قدوس jedhe, qulqullaa'e jechuudha hiikkan. سبوح niif قدوس walitti qabamnaan taan mubaalaqaa taati. سبوح, rabbiin qulqullaa'e, waan eybii ta'e, waan salphinna ta'e, waan irdhinna ta'e, waan hamtuu hundarraahu qulqullaa'e. قدوس, qulqullinna ol aanu qulqullaa'e rabbiin. رب الملائكة, rabbii maleekaa hundaatii fi, والروح, ka Jibriil. Jibriil mootii maleekaati, ka rabbii fi ambiyaa rabbii jidduu jiru waxyiin dhufu san, rabbii isaan kana hunda jettee bifa kanaan rabbi faarfachuun ni dandeetta. Du'aa sadaffaati tafeete goote jechuudha. Ta afraffaa jira ammallee. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي. Waan jettu: اللهم لك ركعت, يا رب siif ركوع godhe، وبك آمنت, sitti amane، ولك أسلمت, sitti aslaame. Iimaanaaf islaamni kun yoo walitti qabame, islaaminaan ta duraati islaama tahu, iimaanni ammoo keessan nama gaarii tahu. خشع لك سمعي، خشع لك, siif gaggodhate, سمعي, gurri kiyya siif gaggodhate, ajaja kan kee fudhate, waan hamtuu takka illee hin caqasu. وبصري, ilti tiyyalleen siif gaggodhatte, waan hamtuu takka illee hin laaltu. ومخي, dhukti tiyyalleen siif godhatte, waan hamtuu takka illee hin dalagdu. وعظمي, lafeen tiyyalleen, وعصبي, moorgeenni kiyyalleen, وما استقلت به قدمي, waan miilli kiyya dhaabatteen illeen, wanni lukti dhaabatteen maarree nafa guutu, nafni kiyya guutuun ajaja kan kee fudhate. Yaa rabbi, karaa kan keetirra deemu jira, hamtuu hundarraa deebi'e, gaarii kan kee qabadhe, yaa rabbi sanirra na tikse jechu. Du'aayii afraffaati. Ta shanaffa jira, tarraa booda maal jetta? سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان, qulqulloofte, ذي الجبروت, yaa rabbii waan hundayyuu injifatu qulqulloofte waan hamturra, والملكوت, ka mootummaan martuu ta isa, والكبرياء, guddinnaaf ulfinni martuu ka isa, والعظمة, ulfinni martuu ka isa, yaa rabbii san ati qulqulloofte jettee bifa kanaan rabbii hin kee faarsita. Du'aayii tana shanan keessaa tafeete filatte jechuudha. Kana xaansee du'aayii Baaba 18ffaarra jirra. Ducaa'i rafci min arrukuuci, du'aayii yeroo rukuucarraa ol ka'ani. Rukuuca goone, amma rukuuca keessa jira. Yeroo rukuucarraa ol ka'ani hoo maal qaraanaa? Tanallee du'aayii sadi nuu fide. Tokkoffaa maal jetta? Samica Allahu liman hamida jetta. Samica Allahu liman hamida jetta. Samica Allahu, Rabbiin dhagaye, liman hamida, faaruu nama isa faarsee dhagaye Rabbiin jetta. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا لك الحمد جت، ربنا ولك الحمد جت. يا ربي، ربي كينا، ولك الحمد، فارو مرتو تنتيتي، حمدا كثيرا، فارو قدو، طيبا بريد، مباركا بركاك مباركا في بركان كيسيرتو، فارو كان بريد يا ربي سفارسين جت. Yeroo duraa ol kaatu سمع الله لمن حمده jette. Eega ol kaate ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jetta. Eegas ammoo yoo yeroo qabaatte du'aa sadaffaa tana dabalatta. ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Tana Rabbi guddaa kadhatta jechuudha. ملء السماوات وملء الأرض, faaruun an si faarsu kun guutuu lafa tana, guutuu samaawaataas, samaa'ii hunda guutuu, waan samaa'ii torbaan guutaa si faarse jechuudha. Waan ammallee lafa torbaan guutaa si faarse. وما بينهما, waan jidduu isaanillee guutaa si faarse. Qiyaasa hagam beeku anini sanumaan qiyaasa naa godhe jechuudha. وملء ما شئت من شيء بعد, waan ammallee waan biroo ta jiraata ati beektu ta jara tana lamaanirraa hafellee waan guutaa ammallee si faarse jechuudha. وملء ما شئت, guutuu waan ati feete, من شيء, waan بعد, jara tana malee jira. أهل الثناء والمجد, yaa Rabbi, atin kafaaruu haqa godhate si ka ulfinnallee kabajallee haqa godhate si. قال العبد, wanni gabrichi jedhu ta irra gaarii, وكلنا لك عبد, hunduu gabroota. Wanni gabrichi kan kee jedhu, anilleen gabricha kan keeti, hunduu gabroota kan keeti jecha kana. اللهم لا مانع لما أعطيت, yaa Rabbi, waan ati namaa kennite namni namarraa dhaabu hin jiru. ولا معطي لما منعت, waan ati dhoowwattellee namni namaa kennu hin jiru. ولا ينفع ذا الجد منك الجد, yaa Rabbi, naman fayyadu kabajaan takkalleen, ulfin hugni takkalleen, humna tan teetirratti ta namaa tumsite waa namaa godhuu dandeettu takkalleen hin jirtu. Hugni waa namaa gootu martuu tan teetuma. Hiikan jecha kana, jecha ولا ينفع ذا الجد منك الجد jechuun, nama tokkollee durummaan isaa sirraan duroomsitu jechuu, nama tokkollee hugni isaa sirraan duroomsitu jechuu, nama tokkollee aqliin isaa sirraan duroomsitu jechuudha. Namni tokkolleen ifii if gayaa, ifiif dandayaa, Rabbitti hin hajamu ka jedhu tokkolleen hin jiru jechuu hiikan. Du'aayii tana sadeeniin Rabbi kadhatanii, keessattuu lamaan duraa سمع الله لمن حمده yeroo ol ka'an jedhanii nama lama jedha. Imaamni hin jedha, namni qofaa fi salaatullee hin jedha. Namni ammoo ma'muumaa kan namatti hidhate du'aayii tana hin jedhu, سمع الله لمن حمده hin jedhu. ربنا ولك الحمد marraa eegal inni. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ammoo nama hunda jedha. Yeroo imaamni سمع الله لمن حمده jedhe, ka imaama duuba dhaabatuuf imaamticha martuu maal jedhan? ربنا ولك الحمد. Akkaataa afuriin Rasuularraa عليه الصلاة والسلام odeeffame. Tokkoffaa ربنا لك الحمد jetta. Ka lammaffaa ربنا ولك الحمد jetta, waa itti dabalte. Sadaffaa اللهم ربنا لك الحمد jetta, اللهم itti dabalte. Ka afraffaa اللهم ربنا و اللهم waawillee itti dabalte. Bifa tana afraaninuu Rasuularraa عليه الصلاة والسلام odeeffame. Eegasii gaa itti dabalte jechuun حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waa'ee du'aayii rukuu'arraa ol ka'uu achitti dhaabnee amma maalitti seene? Du'aayii sujuuda, baaba. 19ffaa jechuu. Du'aa'u sujuudi, du'aa'i sujuudatti seene. Du'aa'i sujuudaa tanallee du'aa'ii hedduu gara du'aa'ii torbaa, waan torba kan du'aa'ii godhachuu ni dandeenyu, kadhaa torba nu dubbate sana magaa akkasii wal dura dubbateen haatti seenu. Tokkoffaa waan jettu: subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa yeroo sadi jetta. Tun hiikkan isii: subhaana, qulqullaaya, rabbiyal a'laa, rabbiin kiyya ka ol aane qulqullaayee jetta. Atama sujuudu jirtaa miti, bakka sujuuddee mataan kee lafa keette kanatti guddina rabbii guddaa dubbatta. Laala, an mata an miskiinaa lafa kaayee mataa kiyya, rabbiin guddaan ammoo ol aane jechuudha. Ta lammaffaa hoo: subhaanaka allahumma rabbanaa wa bihamdik allahumma ighfir li jetta. Subhaanaka, yaa rabbi, si qulqulleesse, waan hamtuu hundarraa huu si qulqulleesse, qulqulloofte. Allahumma, yaa rabbii kiyya, rabbanaa, rabbii kenna, wa bihamdika, faaruu kan keetiin, faaruun hunduu tan teeti, yaa rabbi, waan hundaanuu si faarsin, allahumma ighfir li, yaa rabbi na araarame. Hiikkan isii akkam jechuu? Yaa rabbii qulqullaawaa faarfamaa, dilitii na araarame jechuu. Afaan keenya yoo dubban yeroo baay'ee, ikhwaani, afaan tokko yoo afaan biratti hiikan jechoonni ka silaa dura bu'uu qabutti dugdi duubarra dhufa. Amma afaan arabaatiin akkana dhufe, laal: subhaanaka allahumma rabbanaa wa bihamdika allahumma ighfir li. Afaan keenya yoo gabaabsin akkam ta'a? Yaa rabbii qulqullaawaa faarfamaa, naa araaram jechuu. Sadaffaa: subbuuxun qudduusun rabbul malaa'ikati warruux. Amma nu dubbannee turre. Subbuuxun, rabbii qulqullaawaa eybii hundarraahu, qudduusun, rabbii guddaa, rabbul malaa'ikati, rabbii malaayikaatii fi, warruux, ta jibriil, rabbii waan hundaa jechuu. Sun du'aayii sadaffaati. Tun ta afraffaa hoo: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين jetta. Maal jetta? اللهم، يا ربي كيا، لك سجدت، siif sujuude an، وبك آمنت، sitti amane، ولك أسلمت، sitti islaame, مسلمته، سجد وجهي، fuulli kiyya sujuude، للذي خلقه، rabbii isa uumeef sujuude، وصوره، isa bareechisee akkana godhe، وشق سمعه، gurra isaa baqasee akka inni waa dhagahu godhe، وبصره، iji isaa baqasee akka inni waa argu godhe. If baana jechuudha. Rabbii na uumee na bareechisee ila naa kennee gurra naa kenne jechuudha. تبارك الله أحسن الخالقين، rabbiin injifate jedhe، أحسن الخالقين، irra gaarii kawaa uume isa ka biraa kawaa uume yoo eessa jira? أحسن الخالقين jechuun nama waa daddalagee waa fakkeessedhee dalage hundayyoo li qaban ka irra dhugaa waa uume rabbii guddaa سبحانه وتعالى. Hiikan kanaa hoo maal jedhe gubbarraa? Hiikan isaa: yaa rabbii kiyya, bakka silaa namni miilan dhaabatu fidee adda tiyya irra kaaye siif kaaye, anasit islaamee amantii tan ta'e qabadhe, mu'mina tahee gabroota kan kee tahee sit dhihaadhe, saniif bakkati miila silaa namni irra dhaabatu kana mataa kiyya kaaye jechuudha. Mataa kana wannan kaayeef sittu waan mataa kanaaf waan mataa kee jirallee ilarraa gurrarraa waan an qabu maraa naa kenne. Na bareechisee akkanatti guutuu na uume, kanaaf siif sujuude yaa rabbi jedha. Hiikanisi. Du'aayin shanaffaa: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة jetta. سبحان، qulqullaa'e، ذي الجبروت، rabbiin waan hundaa injifatu، والملكوت، ka waan hunda mootiitti ta'e، والكبرياء، ka waan hundaa ol jiru، والعظمة، ka waan hundarra ulfaata'a. Rabbiin kun, rabbiin sun qulqullaa'eedha, waan aybii ta'e hundarra, waan hir'uu ta'e hundarra qulqullaa'e. Du'aayin jahaffaa: اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم، يا ربي، اغفر لي، naa araaram، ذنبي، balleessaatii، كله، hunda siitu، دقه، diqqoo siitiif، وجله، guddoo sille، وأوله، dura siitiif، وآخره، booddee sille, tadaaf dura an dalageef ta'ammalle، وعلانيته، ta'an mul'iseef، وسره، ta'an dhoksellee hunda yaa rabbi naa araaram jedha. Du'aayin torbaffaa: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا ربي كيا إني أعوذ أن ست مغنفده برضاك جالالة تيتم مغنفده من سخطك دلنسو تنتيتره نجالته ملي ربنا جبين جتشو وبمعافاتك فياهن تيتم مغنفده من عقوبتك أدبك كيتر فيانا كإني ملي ركوبان ننتقن جتشو وأعوذ بك منك سرا ست مغنفده جتشو مال سلا وانا رفلين سرا رفتي سمتي على cinaaгаlee sitti baqadhe atummaan if jalaa na baase jechuudha. Rakkoo tanteeta silaa dhuftullee jalaa atummaan na baase jechuudha. Sitti baqadhe. Simarraa sitti baqadhe jechuudha. Laa ilaaha illallah. Laa uxsii thanaa'an alayka. Faaruu si faarsu hagana jedhee walitti qabee si himuu hin danda'u. Hagam si faarsa jedhee himuu hin danda'u. Laa uxsii jechuun haganaan beeku jechuudha. Faaruma si faarsu kana hagam jedhee himuyyuu hin danda'uyyuu. Anta kamaa athnayta alaa nafsika. Akkati lubbuu tantee faarsite akkasuma anilleen si faarsedhe hagamiin beeku akkamiin beeku. Bifa kanaan jedhee Rabbi kadhata. Waan itullee nama du'aayii sujuudaati yoo duqqaatte ta duraa sun irra xiqqoo subhaana rabbi al-a'laan suni yeroo sadii eegas yommuu yoo dandeete hatti dabalatu subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li itti haa dabalatu yoo danda'e ammallee subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuhu itti haa dabalatu yoo gaaf garii ammoo tanaan godhee gaaf biraa tanaan godhe illee irra gaarii. Haganaaf egaa du'aayii waa'ee sujuudaa san irra dabarree du'aayii itti aantu takka xiqqoo itti aansina. Maal jetti tun? Du'aa'ul jalsati bayna sajdatayni. Du'aayii sujuuda lamaan jidduu yeroo taa'an Rabbiin kadhatan. Isiin sun maal? Amma sun baaba 20ffaati. Akka du'aayitti ta 48ffaati amma. Armaan dura 47 du'aayii 47 baranne jechuudha. Ta tokkoffaa isii maal lama nu barsiisuu hedaa ta tokkoffaa maal godhe? Rabbi ighfirli Rabbi ighfirli jetta Rabbi ighfirli Rabbi ighfirli jetta. Yeroo sujuuda ol kaatee haga sujuuda kaan hin deebine jidduu tana Rabbi ighfirli Rabbi ighfirli jetta. Ta lammataa hoo Rabbi ighfirli jechuu yaa Rabbi na araaram jechuu. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني jetta. Maal jetta? اللهم يا ربي كيا اغفر لي نا أرارم jetta. يا ربي نا أرارم. وارحمني رحمتنا godhi. واهدني na qajeelchi. واجبرني يا ربي na kabi jechu na hidhi jechu na erbi jechu. Jabriin tun lafeen namaa yeroo cabxe walit deebisanii lafee san gamaa gamana waa kaayanii akkasiin fayyitu godhuu san gartanii jabriin isii salaala asirratti. Yaa Rabbi walitti na deebisi, rogan na deebisi, na kabi yaa Rabbi, na erbi, na fayyisi, na hidhi yaa Rabbi jechuu karaa gaarii irratti. وعافني fayyaa naa kenni, وارزقني yaa Rabbi rizqii naa kenni, horii, وارفعني yaa Rabbi ol na fuudhi. Du'aa jabaati. Yaa Rabbi jedhe ilaalme. Yaa Rabbi kiyya diliitii yara naa dabri, rahmata naa godhi, na qajeelchi. Waan narraa jallatee narraa cabe hundaa naa sirreessi. Fayyaa naa kenni, horii naa kenni, ol na fuudhe tummaan kabajaa na godhi jedhe. Allahu akbar. Du'aa hin babbareedu ilaalame ikhwaani du'aayin tun. Tana gaa Rabbiin guddaan nuu kenne du'aayii tanaaf tana babbareedduu tanaan insha Allah akkanatti Rabbiin guddaa Rabbii keenya kadhannee Rabbii keenya gabbarra darsii keenya ka har'aa asirratti dhaabnee asirraa yoo Rabbiin guddaan ee jedhe barumsa keenya katti aanu haga keessa wal geennu Rabbiin khayrii addunyaa akhiraa waliin nu haa qabu sharrii maraa Rabbi nurraa haa qabu fayyaa guddoo Rabbi nu haa kennu haadha abbaa keenya Rabbi haa araaramu nagaa Rabbi haa kennuufi fayyaa Rabbi haa kennuufi imaana Rabbi haa kennuufi rizqii halaala Rabbi haa kennuufi hamtuu maraa Rabbi irraa haa qabu dilii isaanii Rabbiin irra dabree fi jannatu firdaus keessa Rabbiin guddaa waliin nu haa qabu nullee Rabbi fayyaa nu haa kennu iimaana guddaa Rabbi nu haa kennu amala saaliha bareedaa Rabbi nu haa kennu rizqii halaala bal'oo Rabbi nu haa kennu ilmaan keenya Rabbi nu haa qajeelche ilmaan diinaa Rabbi nu haa godhu ulee fi Rabbiin guddaan nu haa dha'u nagaya malee kabajaa malee hamtuu takkalee Rabbi nu hin garsiisin waan nu gammachiisa malee nu difachiisa Rabbi nu hin garsiisin waan gaarii malee hamtuu Rabbi nu hin garsiisin addunyaa akirallee gaafa sirraa godaannu ammoo Rabbi kaatimaa nu qajeelche Rabbiin guddaan kaatimaa nu qajeelchee qabrii teenya caffee jannataa nu godhe gaaddisa arshii jala nu teessise hawdi rasuula rabbi irraa alayhi salaatu salaam nagaa nu obaase achirraa jannatu firdaus keessa Rabbiin guddaa waliin nu haa qabu haganaaf egaa haga darsii itti aanu keessa wal geennu nagaa rabbiitiin haa jiraadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.